Bakka fallaana yaa. Dirqama koshaanis abbaashaanis. Inni Shaanis abbaashaanis. Rakit. Seen. እና gashti kan bunaa kaffalteere? Kan bunaa jette, nuyi kan bunaa dhiisee waan biraayyuu kan fallee hin beeku. Kan bunaa immoo maaltu ishee kan fala waan xixiqqoo kana. Ati dhiisne jechuudha isa kana dura. Maali? Jechuun isa hin gaddaa isa kana dura gochaa turte ammallee gochaa jirta jechuudha. Oo, isa dhiise. Ture ergan dhiise iyyuu. Maaf hin kaffallee qarshii bunaa? Yeroo dhum biraa kan falla jenneeti gaa waan xixiqqoon kunis nu yaachiftu beekta. Maayyuma kaffaltu isin beekna. Nagaadha kan. Jira, galata rabbi. Gamnaan gamnaan. Ati garuu dubartiidha. Lammaffaa immoo dubartii taatee maaliif hanna akkanatti jalqabde garuu? Namni koo calliseetuma jaalatee hanna keessan galu beekta miti. Namni hundinuu jaalatee na jette? Ee. Ega jaalatee nanne barbaadee tata jechuudha. Maaliif ataree egaa hin jaalanne waan hin jaalanne koo jiraachuu dirqama ofirraa hin qabu namni kamiyyuu. Beektee, jireenyatu si dirqamsiisa. Malee namni jaalatee hanna keessan galu yookiin immoo jaalatee waan hin barbaanne tokko hin godhu. Jireenyi immoo si dirqamsiisa. Garuu ati akkamitti garanatti dhufte? Abbaa koos haadha koos hin beeku. Kan hin guddadhe mana namaatti. Mana namaatti immoo rakkoo hedduu keessa darbeen yoo na qaqqabe beekta. Lubbuun jiraachuuf jecha immoo haala bahee daandii jireenya halaa baruun narra jiraata jedhee jireenya halaa filadheen siin jedha. Jireenya halaa filadhee jiraachuuf immoo egaa dirqama hatuu qabda beekta. Hatee dhuma nyaadha. Guyyaa tokko har'a yoo nyaadhe isa boruutiif immoo hin cinqamu. Boru mana teettiin nyaadha sii galee. Kana waa'ee maatii kootiillee badaan beeku waan ta'eef haadha koos abbaa koos eessa akka jiran akkamitti mana namaa keessa gale kan jedhu waan hundayyuu wanta nan beeku hin jiru sii gala. Kanaaf iyyuu jireenyi bakka jireenyi koo aluma bakka yeroo hundayyuu achumattiin alattiin of argee aluman jiraadha. Kana fakkaata jireenyi koo sii gala. Kanaafini namni jaalatee hanna keessan galu kan hin siin jedhe. Seenichi illee baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa rabbii. Naa ani kana booda waan barbaachisaa ta'e si bukkeen jira. Naa baay'ee yaadde waan tokko yaadde si bukkeen jira. Saaksii kee dhiisa boo, hundumatu nama sakka isaanii nama hamanee hin beeku beekta. Maaliif gaafa sin gargaara sin jedhu maaf sitti hin tolle? Maaf ariifattee seenti? Sin gargaara jettani saaksii baay'iftu kanaafan yeroo baay'ee kan nama namanne. Jechuun saaksii osoo hin taane sin gargaara jechuun ikkoo waan addaa miti. Si gargaaruu danda'a ammoo waan rakkoo qabu miti kun. Jechuun ati amala kee sireeffattee jechuun yoo hannarraa bilisa taate jira miti waliigallee aniifati maal rakkoo qaba? Wal gargaarree waan barbaachisaa ta'e wal gargaaruu dandeenya, kun waan rakkoo qabu miti. Dhiisisa, namuma baay'eetu jedha. Tole egaa, erga sin gargaarammoo jettee qarshii 5000 tokko naa kenni. Qarshiin barbaada. Ammuma moo? Ee, amma qarshii 5000. 5000 amma moo? Rakkoo hin qabu. Wanti guddaani ati sirrachuu keetidha malee si gargaare waan tokko rakkoo hin qabu. 5000 jette ho'i kenna. Ayyii, galatooma bee. Kun immoo. tola. Ayyee jedha nagaa ta'e. Gamnaa gamnaa. Amma maal goota seeti? Mucaa kana ilaalaa jirtaa? Ijoollee Chiikii kana argite miti? Amma daftee duuka buutee bilbilaa fi qarshii harkaa qabdi daftee harkaa fuutee dhufta. Ishee harkana. Een dafi. Sareen! Hattuudhaayi. Nan nyaatame. Harkaa fuutee? Dandeessa moo? Bakka. Maa nama kun amma kana miila fardaan barbaadee dhaqee bilbilallee qarshii 5,000 illee harkaa fidee dhibba natti laattaati maanni maanni kun. Qarshii 200 inni irraa 100 si kenna 300 walitti bakka. Maal jechuudhaan akkuma inni jiru tan fide akkiisii maddeen fuudhee hin jiru waa biraa. Isan beeku 200 irrateera 100. Isa ishee bilbilte gaafata qarsituu yoo lakkoofsa dogoggora illee ta'a malee ani kan maal amma kana dafqee fidee 100 dabbaruma kan siraa mayyuu maal otuma mana bunaa wayitaa illee birri 300 faana tiraatu maal. Daqiiqaa kana keessatti hojii akkasii hojjette qarshii 300 xiqqaa ta'etta. Amma koo bara kana koo taa'umsaa fi birri 300 400 gadi ta'an jiru. San amma kana fiigee laffee fiduu miti. Yeroo biraas hojii wajjin hojjenna waan ta'eef. Ani muudii hin qabu baay'ee jedhama. Waan akkamii fi muudii akkamiidha kun amma birri 100 amma laffee natti fiddaati. Ani iyyuu kana waan an beekuufan 200 si keessaa kaaseen. Ani iyyuu isa akka 200 keessaa fuute beekeen 100 sitti kenna. Qarri qara muru deemi. Hello. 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 Akkam? Nagaa nagaa. Jirtaa bannaati nan nyaatame dhiis bannaati har'a hattuun na nyaateen siin jedha. Atumtuu hattuu taatee soo jirtu akkamitti hattuu seetti? Qarshii ati naa kennite sanas nan nyaatame rabbiifu. Dhiisi garuu dhiisi cubbuu keet akkas na godhe bilbila kee koo fudhadheen ture. Indee bilbila koo fuutee turte maati? Ee rabbi dhiifama naa Eessaa godhi fuute garuu. bilbila koo immoo? Bilbila kee makiinaa keessaa fuudheen ture. Dhiisi hundi isaatu na bira galeera. Waan hafeefu meeshaan hundi na bira galeera. Maaliif yeroo ati bilbila koo fuutee deemaa turte ilaalan ture waan ta'eef anumatu nama sitti ergee si achisiise. Sumatu deebi'ee narraa hate jechuudha. Baay'ee nama gaddisiista akkasitti si yaadne garuu. Atiyyuu baay'ee nama gaddita. An akkasitti si gaddee si gargaareen ture garuu gaafa deebitee anumayyuu hattu baay'ee waan na aarsteef asirratti hojjedhe. Qarri qaramuuf. Haa ta'u tole.